Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu. Abbaan barbaade sirnaan tasgabbiidhaan ilaaluu rakkatee maqaa garaagaraa baasuu danda'a. Garuu bakki Oromoon hin jirretti Itoophiyaa hapheetee walitti qabsiisee kan dhaabuu danda'u hin jiru. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu jechuudha. Gabaabumatti Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Namni tokkummaa Itoophiyaa fedhu hundi haphee sana laaffisuun isaaf hin ta'u jechuudha. Haphee sana tikfachuu, eeggachuun barbaachisaadha. Maaliif tokkummaadhaaf murteessaa waan ta'eef. Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaa ta'uusaa kanneen sila seenaa keessatti tuttuquudha yaale asitti Itoophiyaa daangaa isaa ammayyaa Itoophiyaa jedhamtu ishee har'aa jechuudha. Oolaallee daangaa Itoophiyaa ammayyaa ishee har'aa kana kan sarare eenyuudha dubbiin gaaffiin achi ka'a. Itoophiyaa jennee biyya waamnu kana kan sarare mootii Minilik jalatti waraana hoogganee lixaa bahaatti fiigee daangaa amma jiru kana kan sarare tokko Gobanaa Daaceeti. Gobanaa Daacee qabsoo Oromoo waggoottan 50, 60 darbe keessatti baay'ee qeeqamaa akka ture nan beeka. Garuu wanti gaaffii natti ta'u tokkotu jira. Amma anaan fudhu. Bara kana addunyaa achi baatee gaafa ilaaltu teeknooloojiin babal'atee jira, kompiitarri babal'atee jira, namoonni teeknooloojii beekan bu'aa guddaa irraa buufachaa jiru. Teeknooloojii baruun kun baay'ee gaariidha. Kanuma irraa ka'ee fakkeenya sii kaasa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa eenyu har'a? Pirezidaantiin keessan eenyu? Obbo Shimallis Obbo Shimallis Abdiisaa. Amma Obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantota mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii maqaa kaasanii pirezidaant Hasan Alii, pirezidaant Kumaa Dammaqsaa Oromiyaa baay'ee miidhanii jiru. Osoo bara sana Inistituutii Artifishaal Intelligensii uummatanii jiraatan yoon Artifishaal Intelligensiin eessaaf eessa ga'uu dandeenya ture? Maal taasuu Hasan Alii Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Maal taasuu Kumaa Dammaqsaan Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Jedhee osoo Shimallis qeeqe, qeeqni kun wallaaluu malee qeeqa ta'uu hin danda'u. Maaliif bara isaanii Artifishaal Intelligensii dhiisi kompiitaruu hin beekamu. Waan jarri hin baranne, waan jarri hin beekne, waan jarri bira hin geenye tokko kaasteetu har'arra dhaabbattee kaleessa qeequun hin ta'u. Gobanaa jechuun maali? Qonnaan bulaa, tiksee. Dandeettiin isaanii guddaa maali? Farda gulufuu. Tikseen tokko farda gulufuu danda'ee gootummaa qabaatee ganda tokkorraa ka'ee mootii wal qixxeessee gaafa biyya hojjetu gaafa waraana baay'ee deemee mo'atu hanqina hin qabaatu. Achi keessatti rakkoon hin uumamne jechuu hin danda'amu. Garuu eenyuun namichi kuni Tafarii Makoonnin mana barumsaa jedhamu deemee hin baranne, kiiloo jaha galee hin baranne, Faransaay hin deemne, Ameerikaa hin deemne, akka warra amma siyaasa gaggeessaa jiru kanatti addunyaa hin beeku, dubbisuu hin beeku, televizhiniin hin jiru, odeeffannoo iyyuu qaba jedhee yaadu. Qonnaan bulaan tokko lafarraa ka'ee ganda tokkorraa ka'ee amma sana ga'ee jennaan hanqina qabaa dhibbaa dhibbatti qabaachuu danda'a. Hanqina sana kaasnee hanqinaan liqimsinee namicha xiqqeessinee saba xiqqeessuu wayya moo hanqina isaa sana guutaa deemuu wayyaadha gaaffiin. Akkuma sila sii kaasee Taaddasaa Birruu barumsa Oromoon barachuun qaba jechuun isaa sirrii ta'eetu maaliif garuu barumsa duwwaa ta'e maaliif qubeedhaan hin jenne inni qeequu dandeenya. Garuu qubeen bara sana hin jiru. Taaddaseen qubeen jiraatu dhiisuu hin beeku. Kan uume Hayilee Fidaati. Hayilee Fidaan immoo maaliif uumee dhiise? Maaliif hin babal'isne? Maaliif barsiisota hin leenjisne? Jettee immoo qeequu hin dandeessu. Humna akkasii hin qabu. Isarraa immoo ABOtu fudhate. ABOn amma danda'u sirreessee fooyyessee biyyatti galchee jira. ABOn garuu sadarkaa Oromiyaatti akka amma afaan kanatti gargaaramaa jiru babal'isuu hin danda'u. Aangoo hin qabu. Dhaadiyoon garuu isa fudhatee maxxansee babal'isee deemuunsaa qabsoo waliin walharkaa fudhachaa guddisaa adeemuu agarsiisaa jechuudha. Kan Gobanaas kanuma anaaf. Nama waan ta'eef hin baranne waan ta'eef jaarmiyaa ijaarratee wal gargaaraa adeemuuf namoota isaa wajjin ta'anii isa gargaaran hin qabu waan ta'eef Gootummaa dhuunfaa waan ta'eef achi keessatti miidhaan garaagaraa uumamuu ni mala, hanqinni jiraachuu ni mala. Hanqina sana irratti dwell gochuun garuu sirrii miti. Warri addunyaa, namoonni biyya garaagaraa, nama hin jirre Uncle Sam jedhaniitu nama hin jirredha. Uncle Sam kana godhe, Uncle Sam kana godhe. Nuti immoo asitti nama uumamee seenaa hojjeta. Hanqina qaba jennee waan amannuuf, hanqina sana duwwaa kaasnee namicha xiqqeessuudhaaf, cabsuuf adeemuun sun gahee keenya akka biyyaatti qabnu xiqqeessuu keessatti gahee olaanaa taphatee jechuu hin danda'amu. Isa booddee immoo fudhannu. Itoophiyaan bitamtee hin beektu. Sirna kolonii bituudhaa dhufee cabsitee jedhama. Eeyyuu, kan cabse Gabayyoo miti. Gabayyoon Adwaa irratti waraana gaggeesse miti. Adwaa irratti aarsaa kaffalee akkitti du'e. Asii deemee Adwaatti humna waraanaa Itoophiyaa gaggeessee, ofii aarsaa ta'e, moo'e. Adwaa irratti eega Gabayyoon du'e booddee alaabaa Itoophiyaa ishee har'a kan dhaabe eenyu? Baalchaadha. Moonee alaabaa kan lafa Adwaa irratti dhaabe kun Baalchaadha. Gabayyoon gaheensaa maal ture? Baalchaan gaheensaa maal ture? Garasuun gaheensaa maal ture? Abdiisaa Agaa gaheensaa maal ture? Jaagamaa Keelloo gaheensaa maal ture? Taaddasaa Birruu gaheensaa maal ture? Agarii Tulluu gaheensaa maal ture? Kabbee Buzinesh gaheensaa maal ture? Oromoo alatti wanti ta'e hin jiru. Hunda laanne, lafas laanne, seenaas laanne, gootas xiqqeessine, keessaa baaneetu fiixeetti moggaatti baanee ilaalaa irra malee, ijaarsa Itoophiyaa keessatti haphee ta'e Oromoon walitti qabuunsaa jechaan lafaan duwwaa osoo hin taane dhiigaan kan mirkanaa'e. Gootonni kun hundi isa agarsiisu. Achii booddee immoo dhufu. Ijaarsa biirokiraasii biyya kanaa isa dura egaa ijaarsi biirokiraasii ammayyaa akka hin turre hin beekamu. Ijaarsa biirokiraasii ammayyaa ijaaruu keessatti, keessattuu gama seektara dinagdeetiin yoo fudhanne, Yilmaa Dheeressaa gaheen isaa maali? Yilmaa Dheeressaa alatti biirokiraasiin faayinaansii biyya kanaa ijaaruu jechuu hin danda'amaa? Gama hoomaa waraanaa yoo dhufe, jalqaba hoomaa waraanaa akka Itoophiyaatti ministeera ta'e gaafa ijaaramu ministeerri isaa Abbaa Malaadha. Yeroos waraana ammayyaas jechuu hin danda'u. Booda garuu ittisni biyyaa gaafa ammayyaa deemu, gaafa leenjii garaagaraa argachaa deemu, achi keessatti gaheen Mulgeetaa Bulii maali? Waraana ammayyeessuu keessatti Mulgeetaa Bulii gahee ni taphate. Biirokiraasii fooyyessuu keessatti Yilmaa Dheeressaa waan ni taphate. Gootonni Oromoo Adwaa irratti waan godhan, Adwaa duwwaa miti, Maayicoo irratti waan godhan, Maayicoo duwwaa miti, Baadimma irratti waan godhan. Seenaa amma barbaade duuba deemtee yoo ilaalte, bakka dhiigni ijoolleen Oromoo itti dhangalaa'ee biyyi kun hin ijaaramin tokko argachuu hin dandeessu. Kana hunda gannee Oromoon ijaarsa Itoophiyaa keessatti gahee hin qabu jennee yoo ilaalle immoo, kun haqa jiru ganuu waan ta'eef, haqa jiru irraa maquu waan ta'eef, seenaa guutuu ta'uu hin danda'u. Booddee immoo kottu, warrumti amma moora siyaasa Oromoo keessa jiran yoo ilaalte, sochii barattoota Itoophiyaa bara 1962, 3, 4, 5 keessa kan ture jechuudha. Sochiin sun yeroo jalqabaati. "Land to the tiller" jedhee, lafti abbaa lafaaf deebi'uu qaba jedhee dhaadannoo san qabatee kan ba'e eenyudha? Baaroo Tumsaa miti. Baaroo Tumsaadhaan yeroo jalqabaati barattoota qabatee "Land to the tiller" jedhee kan ba'e isa. Sochii barattootaa keessatti sochii Hayilee Fidaa, sochii Baaroo Tumsaa xiqqeessuu hin dandeessu. Hayilee Fidaa jechuun namoota sabaaf sablammii ijaaree, jaarmiyaa ijaaruu duwwaa miti. Jaarmiyaan Ihaappaa jedhee maqaan isaa akka guddaatti ka'u kana ijaaramuu isaa duratti Faransaay irraa amma Aljeeriyaatti deemee warra asii badee Aljeeriyaa taa'e san mariisiseera. Akkaataa jaarmiyaatti qabamanii qabsoo bifa gurmaa'aa ta'een adeemsisuun akkamitti akka danda'amu kan mariisise Hayilee Fidaadha. Hayilee Fidaan nama yaada guddaa qabudha. Barri isaa namoonni gahaa jiraachuu baatanii hubatamuu baatu malee, qubee kalaquu duwwaa miti. Yaadumti siyaasni inni itti adeemaa ture osoo sirnaan hubatamee gargaarsa gahaa ta'e argate, jijjiirama guddaa Itoophiyaa dimokiraatessuu keessatti qabachuu akka danda'u gaaffii hin qabu. Gabaabumatti sochii barattoota Itoophiyaa waa'ee jaarmiyaa, waa'ee maqaa paartii jedhamu hookaas ta'e Hayileef Baaroo dagachuu hin dandeessu. Isa immoo miti hoomaa waraanaa ammayyeessuu jette Mulgeetaa Bu'ii dagachuu hin dandeessu. Birookiraasii naannoo seektara faayinaansii hookaas ta'e Yilmaa Dheeressaa dagachuu hin dandeessu. Gootatan sila tarreesse hunda dabaltee Itoophiyaa ijaaruu keessatti Oromoon gahee guddaa taphatee jira. Seenaa kana haaluun, ganuun, dhoksuun, awwaaluun barbaachisaa miti. Seenaa kana baastee hanqina qabaate seenaan sun irraa barachuu hin danda'amu. Hanqina qabaaf osoo beektuu seenaa awwaaluun garuu dhaloota egereefis hin fayyadu, hojii boriifis miidhaa malee bu'aa Oromootiif hin qabu. Biyya kana abbootiin keenya ijaaranii jiru. Itti dhiiganii, itti dadhabanii, itti dhama'anii jiru. Biyyi sun amma dhiiga keenya, amma dhamaatii keenyaa nuuf hin deebisne. Seenaa keenya sirnaan hin barreessine, sirnaan hin dubbanne, kun dhugaadha. Kanaaf qabsoofneerra. Isan sirreessina, isan jijjiirra. Isan jijjiirra jechuun isa ta'ee ganna jechuu miti. Ganuun gaarii miti. Ganuunis aadaa Oromoo miti. Akka waliigalaa Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee addaa taphatee jira. Gaheen sun immoo bara tokkotti kan daangeffame miti. Har'a irraa kaastee waggaa 1000 dubattuu deemtee seenaa Oromoo bakka hundatti argachuu dandeessa. Waan mul'atu, waan barraa'e, waan ammayyi xiqqoo dubbistee xiqqoo dadhabdee waan argachuu dandeessudha. Kanaaf Oromoon biyya kana ijaaruu keessatti gaheen isaa guddaadha. Haphee tokkummaa Itoophiyaati Oromoon amantaa jedhu guutuun qaban. Galatoomaa. Itti fufnu, kabajamoo muummicha ministeeraa, keessattuu ka'umsi qabsoo uummata Oromoo jaarraa tokko olifoo turu kana sababoonni ittiin qabsaa'aa ture maali an jedhu bal'inaan naa kaastanii jirtan. Isa immoo gara mootummaa jijjiiramaa amma isin hooggantan kanatti immoo finne alaallu. Jijjiirama asitti gaaffileen uummanni Oromoo qabatee ittiin qabsaa'aa ture kamtu deebi'e? Inni jalqabaa Oromoon bilisoomeera. Bita, mirga, fuuldura, duuba ilaaluun barbaachisaa miti. Oromoon guutummaatti bilisoomeera. Period. Oromoo bilisoomsuuf har'a qabsaa'uun gowwummaadha. Bilisummaa qaamaan mul'atu, bilisummaa aangoo qabachuudhaan mul'atu duwwaa miti. Oromoon sammuun isaa bilisoomee jira. Dhaloonni har'aa, ijoolleen keenya afaan ofii dubbatachaa karaarra deemu akka kee kaleessaa kan qaanaan sitti fakkaata? Waan dubbataniif duuba ilaalaa kan deeman sitti fakkaata? Waan dubbataniif abbaan ta'e dhufee qabee kan hidhu sitti fakkaata? Oromoon sammuun isaa bilisoomee jira. Gaaffii qaba nama waan ta'eef, guddachuu barbaada. Hawwii garaagaraa ni qabaata. Hawwiin sun mirkanaa'uuf yeroo fudhata. Qabsoo barbaada. Naa galan, Oromoon sammuun isaa bilisoomeera. Oromoon garbummaa kaleessaa irraa bilisoome duwwaa miti garuu injifannoon har'aa. Kana booda gonka Oromoon garbamuu hin danda'u. Isa kaleessaa irraa bilisoomeera. Kana booddee immoo Oromoo garba ta'a akka kaleessaa, saamuu hin danda'a akka kaleessaa, buqqisee lafa isaa saammachuu hin danda'a akka kaleessaa namni jedhee yaadu, gareen jedhee yaadu gowwaadha. Oromoon kana keessa darbee jira. Tokkoffaa bilisoomeera. Qaamaan duwwaa miti, sammuun isaa bilisoomeera. Lammaffa, kana booddee gonkuma Oromoon garbummaaf qophaa'aa miti. Isa jaarraa tokko tureefuu baay'ee gadda. Injifannoo inni jalqabaa bilisummaa argachuu keenya. Oromoon bilisoomeera. Gaaffiin isaa gaaffii bilisummaa ture. Lammaffaa gaaffii dimokiraasiiti. Dimokiraasiin aadaa keenya, dimokiraasiin sirna gadaa keessatti dhagaa abbootiin keenya itti jiraachaa waan beennu sanatu gidduutti badee ture. Maal jechuudha dimokiraasii jechuun? Abbaa na hoogganuu qaba, na gaggeessuu qaba itti amantu uummanni hirmaatee filachuu danda'u. Filachuu duwwaa miti, hojii qooddachuu danda'u. Sirna gadaa keessatti Oromoon caffee qaba. Seera tumuuf namoonni ijaaramanii seera tuman jiru. Abbaan bokkuu jira, abbaan dullaa jira. Haadha siinqeen gahee mataa ishee qabdi. Jaarsummaan yubaan ta'a taanaan lolli abbaa dulaatiin ta'a. Hojii qooddatitu wal gaafachaa, wal qorachaa, wal gargaaraas adeema. Sirna akkasii sana waan bareef sirna akkasii gaafachaa ture. Amma Oromoon ofiin of bulchuu dhibbaa dhibbatti dhibbaa dhibbatti eegalee jira. Seera ofii tumata, caffee isaa tumataaf, ijoollee isaa gaggeessa, ofiin of bulcha, waa'een aadaa, waa'een afaanii, waa'een eenyummaa Oromiyaa keessatti gaaffii miti kun har'a. Kana jechuun Oromoon waan filateef, hoogganaa ofiitiin bulaa waan jiruuf, sirna dimookiraasii keessatti wanti fooyya'uu qabu, wanti sirraa'uu qabu, wanti jijjiiramuu qabu, wanti ammayyaa'uu qabu hin jiru jechuu miti. Gaaffiin bu'uura irraa deebi'ee jira. Gaaffii sana fooyyessaa, ammayyeessaa, fedhii faayidaa uummataa eegaa adeemuun immoo adeemsa. Adeemsa keessa bilchaachaa, adeemsa keessa guddachaa, adeemsa keessa muuxannoo haaraa haaraa horachaatu deemama. Bu'uura irraa gaaffiin dimookiraasii, gaaffiin ofiin of bulchuu Oromiyaa keessatti dhibbaa dhibbatti deebi'ee jira. Injifannoon lammaffaa kana. Inni sadaffaa dinagdeedha. Sila sii kaaseera, gaaffiin dinagdee gaaffii guddaa ture Oromoof. Dinagdee ijaarrachuu Oromoon Oromiyaan jalqabuunsaa Oromoo dubbachaa waan jiruuf keessa ooluu hin barbaadu. Garuu Oromoon waa'ee dinagdee gaafa kaasu waa'ee lafaa kaasaa siin jedheen jira. Qonnaan dafqee waan irraa buufatu. Akka fakkii guddaatti kan ka'u isa. Anis isuma fayyadamuu barbaada isa kaan dhiisee jechuudha. Har'a Oromiyaa keessatti arfaasaa, ganna, jallisii amala kanaan dura hin baramneen qonni qotamaa jira. Barri bara jijjiiramaa booddee akka Oromiyaatti, Oromiyaa guutummaatti lafti qotamaa ture hektaara miliyoona 6.6tu akka Oromiyaatti qotamaa ture. Har'a arfaasaa, ganna, jallisii dabalatee hektaara miliyoona 17tu qotama. Hektaara 6.6 irraa hektaara miliyoona 17 har'a kan qotamu. Dachaa lamaa ol miti. Lafa haaraa uummanne. Lafa haaraan uummanne. Lafa babal'ifannee, waan hanqatutti guunnee, kilaastara jennee uummata keenya ijaarranne, uummata miliyoonaan lakkaa'amutu kilaastaraan ijaaramee jira. Maal buufanne kanarraa? Bara 2010 dhumarra Oromiyaa osoo buna hin dabalatin boqqolloo, xaafii, qamadii, oomishtummaa hunda walitti qabdee gara miliyoona 168 ture. Akka waliigalaa oomishtummaan naannoo Oromiyaa 168. Bara darbe kanoo buna osoo hin dabalatin, ammas bunni baay'ee waan ta'eef buna osoo hin dabalatin miliyoona 510 bara darbe. Miliyoona 510. Yoo jalqabnoo miliyoona 168. Amma walitti qabi ilaali. Lafti 6.6 irraa 17 ga'ee jira. Oomishtummaan irraa argannu 168 irraa 510 ga'ee jira. Qonni Oromoon jaallatu sun, dachiin Oromoon jaallatu sun, humna isaa dafqa isaatiin oomishtummaa guddisuudha yaalu sun deebii deebisaan jiru waggaa 8. Waggaa 100f isaa olitti qonnaan jiraachaa turre miti. Waggaa 100 ol qonnee miliyoona 160 qonnee waggaa 8 keessatti 510 ga'u jechuun deebi'ee fixatee jira, dhumatee waan siin jechuu baadhe illee guddina mul'atutu jira. Akka kaleessaa abbaan barbaade dhufee qonnaan bulaa Oromoo buqqisee ari'ee lafa isaa irratti waan barbaade ijaarrachuu danda'a? Hin danda'amu, wanta akkasii jira. Isa kaleessaa akkuma namni waa'ee naannoo Finfinnee kana kaasa malee Bishooftuu soo deemte, Adaamaa soo deemte, Jimmaa soo deemte wal fakkaata. Diinonni keenya har'a bosona keessa teessee, fagoo teesseetu gamoo gurguratti Shaashamannee keeyaa, Adaamaa keeyaa akka barbaadan saammachaa turan. Inni jira har'a? Hin jiru. Abbaan lafummaa isaa aangoodhaan mirkanaa'ee jira. Seera mootummaatiin immoo mari'achaa jira. Boriftaan guutummaatti abbaan lafummaa isaa hin mirkanaa'a amantaa jiru immoo nan qaba. Amma sun ta'utti qabsoon keenya guutuu ta'uu hin danda'u. Oromoon lafa isaa irratti guutummaatti murteessuu hamma danda'utti mootummaan barbaade dhufee kan koof kan keeti jechaa saammachaa inni mirga ta'uu hin danda'u. Gama dinagdeen keessattuu qonnarra jijjiirama akkasii jira. Qonna immoo dhiisi, galii ilaali. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2010 biliyoona 13.8 ture. Biliyoona 13.8. 13 bara darbe, bara amma finne kana. Galiin naannoo Oromiyaa biliyoona 342. 13 ture, 342 galeera. Dachaa meeqa isin jechuu hin danda'u, baay'ee waan ta'eef. 13 irraa 342 kan galchee kan inni bilisummaa sasii kaasedha. Sammuun bilisoome hin hojjeta. Sammuun bilisoome hin kalaqa. Sammuun bilisoome hin daldala waan ta'eef, achi keessatti immoo geeta taphachaa deemaa jechuudha. Galii duwwaa immoo miti. Bajeeta mootummaa naannoo Oromiyaa olaaltee, bara 2010 bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa biliyoona 52 ture. 52. Bara kan dheengadda caffeen meeqa kan murteesse? 704. 52rraa 700. Hamma bajanni guddate hojiin babal'achaa jira jechuudha. Amma bajanni guddate bu'uurri misoomaa babal'achaa jira jechuudha. Amma bajanni guddate magaalomuun Oromiyaa keessatti babal'achaa jira jechuudha. Magaalomuun of keessaa waan baay'ee qaba. Hojii qaba, daldala qaba, qabeenya horachuu qaba. Waan qabdu irratti immoo gatiin isaa guddachuun magaalummaa kee ni ba'a. Magaalummaan babal'atu taanaan serviceiin gahaa ta'e hin jiru. Mana barumsaa, yaala, infrastructure garaagaraa, bu'uura misoomaa babal'isuudhaaf gaafa namni naannoo tokkotti jiraatu baay'ee salphachaa deema. Magaalummaa Oromiyaa garuu yoo fudhattee, waggaa 5-6 duratti, dhugaa dubbachuuf, magaalli Oromiyaa jechuun fakkii xurii, fakkii ajaa, abbaan barbaade dhufee ati gara sanatti qorqorroo kee ijaarratta, an gara kanatti qorqorroo koo ijaarradha, master planiin hin jiru, namni nama gaafatu hin jiru, abbaan irree, abbaan humnaa, hattuu tokko tokkotti waan barbaade kennee akka barbaade mancaasaa turan. Daandiin asi daandii irraa meetira 3, 4, 5 namni miilaan deemuu hin danda'u Oromiyaa keessatti. Qorqorroo abbaan barbaade akka barbaadetti ijaarrate jechuudha. Magaala tokko na waamuu hin dandeessu Oromiyaa keessatti. Magaala tokko. Hunduu xuraa'aa, hunduu ajaa'aa, hunduu waan abdii keessaa ilaaluu hin dandeenye ture. Ijoolleen magaala akkasii keessatti guddattee waan guddaa hawwuu, waan haaraa kalaquu hin dandeessu. Har'a Bishooftuu laali, har'a Adaamaa laali, har'a Jimmaa laali, har'a Roobee laali, har'a Maayaa laali, Naqamtee laali, Shaashamannee laali. Bakka kaleessaa jiru. Kun maaliif ta'e? Sammuutu bilisoome waan ta'eef sirnaan dhaabbatee yaaduu, hojjetee buufachuu, kan buufate irraa mootummaa isaaf gahee isaa ba'achuu, ijaaramee naannoo isaa, biyya isaa ijaaruu keessatti gahee isaa taphachaa waan jiruuf, gaaffiin dinagdee guutummaatti deebi'ee dhumate isin jechuun yoo baadhee, jijjiiramni dhufaa jiruuf mul'achaa jiru abdii guddaa, abdii guddaa namatti kan Oromoof duwwaa osoo hin taane hundaaf jechuudha. Inni dhumaa injifannoon argame waan naan jetteef jechuudha. Akka injifannoo guddaatti kan hin fudhuanii seenessa Oromoo irratti barruudhaan, jechaan, sirbaan kan ta'aa ture sun, jaarraa tokko ol Oromoon akka waan guddaa yaaduu hin dandeenye, Oromoon ijaaruuf, guddisuuf, bulchuuf, dhaloota egereef waan fooyya'aa ta'e dhiisuuf dandeettii akka hin qabaannetti. Seenas biyya kana keessatti Oromoo amma guddina isaa, amma bal'ina isaa dhiisiiti, akkuma nama dhuunfaa tokkotti Oromummaa fi afaan kun, qabsoon kun akka waliigalaa akkaataatti xiqqaatee, akkaataatti jibbamee, shakkamee itti seenessamaa ture sanatu jijjiirame. Kaleessa biyya diiguu, biyya hoogganuu hin danda'anii, biyya ijaaruu hin danda'anii, Itoophiyaa bittinneessuu jedhan. Oromoon haphee Itoophiyaa ta'uusaa, Oromoon bulchuu miti, jijjiirama addunyaan hawwii gammachuu addaatiin ilaalu uumuudhaaf gama magaalaa, gama industirii, gama turizimii, gama hundaan biyya jijjiiru akka danda'u, yaada ergifatee, bakka biraarraa yaada ergifatee osoo hin taane, yaada abbootii isaarraa baratee, sirna gadaarraa baratee, ida'amuu jedhee yaada haaraa kalaqee ummata walitti qabee jijjiirama fiduu akka danda'u agarsiisuudhaan seenessa kaleessaa sana fashaleessinee jirra. Amma abbaa barbaadde Itoophiyaa keessatti deemtee yoo gaafatte, Oromoon biyya diigaa siin hin jedhu, Oromoon biyya ijaaraa, biyya jijjiiraa siin jedha. Kaleessa garuu seenessa akkasii hin jiru. Sirbaan, aartii garaagaraatiin, barreeffamaan maqaan keenya diiguu, bittinneessuu ture. Seenessa sana akka biyyaatti miti, akka addunyaatti jijjiirree jirra. Akkuma addunyaatti shakkii guddaatu ture. Isin bitamuuf malee bulchuuf achi hin geenye. Bilchina akkasii hin qabdan akka sabaatti. Waa'ee bulchuu irratti, waa'ee aangoo irratti beekumsi keessan baay'ee hanqataa waan ta'eef kan akkasii yaadinaa kan nuun jedhan, ifaaffat kan nuun jedhan baay'ee turan. Amma sun jijjiiramee jira. Kaleessa gowwomnee jirra. Galiin amma kanaa eessaa dhufe? Ekspoortiin amma kanaa eessaa dhufe? Itoophiyaan amma ilaalaa jirru kun Itoophiyaa kaleessaa waan fakkaattu? Akkamitti kana uumuu dandeessanii? Maallaqa eessaa argattanii? Diizaayinii eenyutu isinii baasa? Hojiin akkamitti isinii milkaa'ee akkaataa kanaan raawwachaa jirtu? Gaaffii akkasii deebisuu rakkachaa jirra. Akka Afrikaatti waan dubbatamu beektu, akka addunyaatti waan dubbatamu beektu. Kanaaf Oromoon biyya ijaaraa, biyya jijjiiraa, hattummaa jibbaa, sabaaf sablammii kabajaa, Itoophiyaa dimokiraatawaa gochuu keessatti gahee guddaa taphataa. Warra saammachuuf, waraanuuf aggaamu obsaan eegaa, obsaan laala. Gaafa dhufan immoo akka abbootii isaa moo'eetu injifannoo mirkaneessa kan jedhu kun seenessa haaraa natti fakkaata. Kun injifannoo guddaadha. Waliigala. Bilisoomni irraa lammaffoo garbomuuf qophaa'aa miti. Kana booddee Oromoon hin garboome warri eegan warra gowwaati. Lammaffaa, gaaffii demokiraasii. Ofiin of bulchuun eegalamee jira. Bilchaachaa, lafa qabachaa, hammayyaa deema amantaa jiru nan qaba, garuu deebi'ee jira. Gara dinagdeetiin qonna duwwaa miti, seektara garaagaraa fudhattee yoo ilaalte jalqabbii gaariitu jira. Jalqabbiin kun gahaadha jechuu miti. Ammas hojii barbaada, ammas dhabuu barbaada, ammas dadhabuu barbaada. Dadhabuu barbaada jechuun garuu jijjiirama mul'achaa jiru hin gannaa jechuu miti. Qabatamaatti seenaa Itoophiyaa keessatti wanti ta'ee mul'anne baay'ee mul'atee jira. Kanuma qonnaa fudhattee 168,000,000 argachuurraa 510 argachuun waan barbaaddeen kana hoo ilaaluudha feete, kun guddina guddaadha. Kana xiqqeessitee ilaaluu hin dandeessu. Inni dhumaa seenessa. Kanaaf injifannoon gurguddaa akkasii qabsoo keenyaan argamee jira. Injifannoo kana tikfachuun, injifannoo kana babal'ifachuun, injifannoon kun bakka hanqina qabaatetti, bakka guutuu hin taanetti guutaa deemuun immoo hojii dhalootaati kan ta'u taa'een amana.